Saba ni jaalattaa? Saba keetii ni yaaddaa? Kunoo miskiina taabaana balaa si galee maal sheekootii irraa maal feeta? Sheekootiin barka gartee warra si galee qabsoo si barsiiftee rabbaa. Warri gartee alaabaa tana sii lafa kaayee lafoonni si godhe Sheekh Umar Qaadii faa, Sheekh Maamar Rashaad faa warra kana. Warri gartee si barsiise abbaa. Sheekh Bakrii Sabaloo faa akkaataa itti waa itti barreessitu si barsiise. Maaluma sheekootii jechaa ooltaati. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسالون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، وكل دلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، أحييكم بتحية أهل الجنة، ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Obboleeyyan Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa galanni haa gahu. Rabbi asiin nu gehe, Rabbi duniyaa tanarratti waan fedhu dalagu. Akkasumatti fufee jira qissaa gartee Muusaa fi Fir'aunaa. Ajaa'iba, musalsaluma dheeraa ajaa'ibaati. Waan addaati. Nabiyullah Muusaa alayhi nabiyina salaatu wassalaam daawaa irratti nama gartee akka malee akka malee akka malee ulul azmi irraa tokko, warra shanan gartee jajjaboo, Nabiyullahi Nuuh wa Nabiyullah Ibrahim wa Nabiyullah Muusaa wa Nabiyullah Iisaa wa Muhammadun salawaatu rabbi wasalaamu alayhi. Ambiyaan shanan tun daawaa irratti hedduu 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 warra rakkifame irraa warra Rabbiin ulul azmi jeen. Nabiyullah Muusaan Firoonaa wajjin, mootummaa Firoonaati waliin hedduu takka gartee akka malee gartee wal dura dhaabbachuu turan. Duuba gaa Firoonni maal godhe? Wayita gartee Nabiyullah Muusaan uleetti fide, ulee wayita garteetti fidee uleen jawweetti taate, Firoonni maal jaa? ماذا يقول فرعون؟ Waan jee Rabbi سبحانه وتعالى آية 41: واصطفيتك لنفسي. إيه يا موسى، واصطفيتك si filadhe، لنفسي lubbuu tiyyaaf anaa si filate, anaa irra si kaaye aangoo nabiyyummaa tana, nabiyyummaa tana anaa si kanne yaa Muusaa, anaa si filate. Gartee abbaa fedhu gartee nabiyyummaa tiyya tana abbaan fedheef hin kanna, namni kanniidhaaf hin kannu, gosa warra abaluutiif jee hin kannu, biyya warra abaluutii hin dalaydu wanni kasee. واصطفيتك anaa si filate، لنفسي lubbuu tiyyaaf، أي اصطفيتك واجتبيتك رسولا لنفسي كما أريد وأشاء jechuu, akkaan fedhutti, akkaan gartee waan fedhu irratti. Tanaaf Imaamu البخاري رحمه الله حديث أبي هريرة odeesse. قال waan jee: التقى آدم وموسى. Nabiyullah Aadamii fi Muusaa walitti dhufan dirree qiyaamaa irratti. Faqaala Muusaa, Nabiyullah Muusaa waan jeen Nabiyullah Aadamiin: Anta alladhii ashqayta annaas, ati kan hongeeysee miti jeen. Nabiyullah Muusaan Aadamiin qabee, abbaa isaa Aadamiin qabee dirree qiyaamaa irratti oowwa gartee aduu kana irratti jechuudha. Anta alladhii ashqayta annaasa, ka ummata jannataa baaftee as kanu dhaabe sii miti jeen. Akhrajtanaa min aljanna, jannata keessaa nu baafte jeen. Nabiyullah Muusaan Nabiyullah Aadamiin qabee, muka silaa nyaachuu baattee wayi silaa asitti agartee oowwin hujjeessa, jannata keessaa nu baaftee nu hongeessite jeen, ka ummata ilma namaa hongeessitee jeenati. Faqaala waan jeen Aadam: Anta alladhii istafaaka Allahu birisaalatii. Ahaa, ati Muusaadhaami? Muusaa Rabbiin gartee filatee miti jeen. Ati gartee birisaalatii, risaalaa isaatiin ee jeen. Wastafaaka linafsihi, si filate lubbuu isaatiif Rabbiin. Wa anzala alayka tawraat, ati ka Rabbiin gartee ifii filatee tawraatillee sirra buusee miti jeen. Qaala na'am, ee jeen Muusaan, ee na'am. Qaala fawajadtahu qad kutiba alayya qabla an ukhlaq, ati tawraat keessatti nagarree jeen. Aadam muka nyaatee jannataa baha tawraat keessatti nagarree jeen. Ati odoon hin uumamin waan dabare. Qaala na'am, ee arke jeen. Bakka haa duuba jeen, sigaleetu ni musiibaadhaa Rabbiin irra gartee dabarsee jira. Waan Rabbiin hin tuqin jee tuqe, muka gartee nyaadhe, jannata keessaa bahee jeen. Fahaaja Aadama Muusaa fagalaba jechuu. Achitti Nabiyyullaa Aadam Nabiyyullaa Muusaa injifate haasawaan jechuu. Duuba gaa waan jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala Nabiyyullaa Muusaadhaan: eegaanii fi si filadhe, idhab ilaa Fir'auna, idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa tanayaa fi dhikrii. Ajaa'iba! Waan jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala amma Nabiyyullaa Muusaadhaan: yaa Muusaa, idhab, deemi. Amma Nabiyyullaa Muusaan waa cufa gartee barate, maal jettaniin, leenjii fudhatee, waan cufa ulees qabatee, waa cufa gartee aayata lameen tanaan obboleessa kiyyallee akkana naa godhi, gingee arrabaallee narraa hiiki, obboleessa kiyya tiyaanaa naa godhi, sii godhe. Haaya, amma waan cufa fixannee wanni himattu ni jirti hin jirtu raka. Haaya, amma gaa idhaab, deem. Amma Firoona dhaquu deem. Amma dubbiin gaa amma dubbiin amma Firoonaa hojji haasawni imma Nabiyyullaa Muusaa wulii Firoonaa waliin gaa mee maal jaan dhiiroo Firoonni eetti dhaqa, eetti dhaqa. Idhaab, deem, anta siifi wa akhuuka, obboleessi kee deema, biaayaatii, aayata kiyyaan, walaa tanayaa, hin ifatinaa, hin dadhabinaa, fi dhikrii, zikrii godhaa deema. Ajaa'iba, dhaggeeffadhu mee, ajaa'iba zikriin Rabbiitu waan isiin qabdu laal. Yaa akhii fillah, idhaab ilaa Fir'auna, sigalee, innahu xagaa, gad deema. Waan jeen Rabbii subhaanahu wa ta'ala: idhab, deemi, anta siifi wa akhuuka biaayaatii. Aayaatiin tun bihujajin wa burhaanin wa muujizatin, muujizaa harkaa tanaa fi ta'ulee tanaan deemaa dhaqa. Tisa aayaatiin immoo ganaa beek, tisa aayaatiin, aayata 9 tun lama saglan maali ni beekta? Awwaanniisa, injiree, raacha gartee bishaan keessaa sadiji, afraffaan dhiiga, shanaffaan gaara gartee wayzna taqnal jabal shan, bahara bikka lama dhawe jaha, ammallee dhagaa gartee uleedhaan dhawee dhagaan bishaan ba'eef torba, saddeet harka uleetti sagal. Tisa aayaatiin qabadhu tana qajoollotti qabadhu, qabadhu qajoollotti. Tisa aayaatii tanaan daawaa godhuu ture. Bishaan isaanii dhiiga deebise. Yaa Muusaa, bishaan nuu qulqulleessi. Si galee gaararra fide waa hedduu duuba tisa aayaatiin. Idan amma waan jeen Rabbiin idhab deemi anta siifi wa akuuka obboleessi kee bi'aayaatinaa mu'jizaa teenya tanaan deemaa dhaqaa. Walaa tanayaa hin dadhabinaa. Walaa tadaafaa hin dadhabinaa. Hin laafinaa fi dhikrii ana kaa faarsuu irratti. Zikrii godhaa deemaa. Zikriin ati lafa jihaada gootu. Zikriin ati gartee dalagachaa gootu. Yaa akhii zikrii tana heddummeessi. Walaa tanayaa fi dhikrii hin laafinaa hin dadhabinaa zikrii godhuu irratti. Zikrii godhaa deemaa. Amma gaa waan jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala idhabaa deema aliifu tasni'a Nabiyullah Muusaa fi Haaruun idhabaa deema ilaa Fir'aawna Fir'aawna dhaqa innahu xagaa ay tajaawaza alhadda ani Rabbiif hin ja'a deemaatti hima deemaa laa ilaaha illallatti yaama dubbiin jabdulaan waan jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala idhabaa deema ilaa Fir'aawna Fir'aawna dhaqa innahu Fir'aawni طغى أي تمرد وتجاوز الحد دانغا cabsee jira seera cabsee jira deemaa gartee seera kana gartee tiimaa seeraas ni qabachiiftan tiima amma gaa dhaqan itti dhaqaati akkana ja'an eegasiyoo faquulaa lahu ajaa'iba dhagaye faquulaa ja'an lahu Rabbiin Fir'oonaan ja'a faquulaa ja'an lahu Fir'oonaan qawlan jecha layyinan jecha laafaa billah alaykum bikka tana qacoolu laala warra daa'ii gartee warra daawaa godhu abbuma fedhe haa ta'u mataa kiyyarraa kaasii hawaasa kana gartee Fir'oona gartee kaafiraati faquulaa lahu qawlan layyinan jechuu jira Rabbiin isma dhagee qacoolotti faquulaa lahu qawlan layyinan ja'aan gartee jecha laafaa eenyuun Fir'oona Rabbi kafreen akkana eegu jira. Fakkeeffa nama muslimaa tokko suutatti dubbadhu suuta gartee daawaatti godhi. Guyyaan loltuus ni jira yeroo takka takka. Walaakin faquulaa lahu qawlan layyinan isma dhagaga qajoolotti. Eenyuun akkana eegu jira Fir'oona Rabbi kafre. Rabbittis kafree ani Rabbi jiru. Fir'oona Rabbittis kafree anaan Rabbi jiru. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala faquulaa eenyu fi eenyu Muusaa fi Haaruun faquulaa ja'an lahu Fir'oonaan qawlan jecha layyinan jecha laafaa suutatti haasawa suuta gartee amansiisa suutatti dubbadhaa la'allahu yatadhakkaru aw yakhshaa gorfamuun malaa ammaa Rabbiin sodaachuun mala suuta garteetti dubbadha. Haadaa akbaru siyaasatu shar'ii siyaasaa shari'aa islaamaa laaletti qajoolotti. Haadaa akbaru siyaasatu shari'aa haadaa huwa siyaasa agartee nama anaan Rabbi jedhu nama gartee mootummaa Rabbii gartee addunyaa tana naa bulchaa aangoon tiyya nama jedhu faquulaa lahu qawlan layyinan jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala suuta gartee jecha laafaa haasawa bareedaa itti haasawa. Oo ati maal ati Rabbi boo ati zaalima ati akkanaa maali? La suuta gartee bar Rabbiin akkanaa akkanaati. Ganaa bar hiwaarri gana dhufaa bar gana haasawa ajaa'ibaa deema. Kami Rabbiin kee gana jechuun ni ta'a Muusaan gana dhaqa. Haasawa ajaa'ibaati. Rabbiin kee akkamii? Rabbiin kee kun kamii? Rabbiin kee kamaaliiti? Idan waan jeen Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkaataa isaan itti daawaa godhan usluuba daawaa barsiisu jira. Faquulaa ja'an lahu Fir'oonaan qawlan layyinan jecha laafaa ittiin jarjarina suutatti haasawaa qawlan layyinan warri garii waan ja'aniin laa ilaaha illallah sigalee jecha laafaa suutatti haasawaa sigalee eegasiyoo la'allahu yatazakkaru ni gorfama aw yakhshaa Rabbi ni sodaata la'allahu yatazakkaru aw yakhshaa ajab. Idan duuba gartee Rabbi subhaanahu wa ta'ala yaf'alu maa yashaa. Maal jee aayata biraatti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi suuratu Nahli itti dhufuu teenya? Oduu ilaa sabiili rabbika, dhaga'i meeqa joollatti, oduu yaami ilaa sabiili rabbika, karaa Rabbii keetiitti ummata yaami, bilhikmati, hikmaan suuta jechuun, walmawcidati, gorsa bareedaan, walmawcidati alhasana, sigalee gorsa bareedaa, wajaadiluhum, mormiin, billatii hiya ahsan, kara gaariidhaan, لعله يتذكر أو يخشى، أي لعله يتذكر، لعله يرجع عما هو فيه من الدلال، جلنا خيس جرور رافرون ديبي ملا، أو يخشى أو يوجد، ni argamuu mala، طاعة ومن خشية الله، sodaa gartee Rabbii، akkuma لمن أراد أن يذكر أو أراد أو يخشى سن. إذن دوبا gartee waan jau Rabbi سبحانه وتعالى qaalaa waan jaaniin amma gaa deemaa firoona dhaqaa daawaatti godhaa jecha lallaafaa ja'an. Amma dubbiin gaa firoona dhaqaa tun Nabiyullah Muusaa ni ulfaatti. Nabiyullah Muusaa alayhi ala nabiyina salaatu wasalaam itti ulfaatti. Maaliif? Namarraa ajjeesee be, namarraa ajjeesee, nama gartee namarraa ajjeese ka sikuritiin firoonaa barbaaddu Rabbiin dhaqii jechuu jiraan. Nabiyullah Muusaa maal jee deebise? Qaalaa waan jaan: ربنا يا ربنا إننا نخاف، yaa Rabbi nuti gurbaa kana ni sodaanna, gurbaan kun aangoo qaba, anaan Rabbi jaa, ati Rabbii miti yoo jenneen mana hidhaan nu fixa, nu jeesa, nu dhiisuudha dubbiin. Laalgaa waan isaan jaan, qaalaa waan jaan: ربنا يا ربنا إننا nuti نخاف ni sodaanna، أن يفرط علينا، أن يفرط علينا، nu jarjaruu sodaanna، أن يتعجل علينا بالعقوبة، adabaan nu jarjaruu sodaanna, gartee qixaaxan، أن يعجل jechu، أن يفرط علينا. Qaalaa waan jaan Nabiyullaahi Muusaa fi Haaruun: ربنا يا ربنا، يا Rabbii keenya، إننا nuti نخاف ni sodaanna، أن يفرط علينا، nutti jarjaruu sodaanna، أو يطغى، أو يطغى، أو يتعدى، daangaa nutti harkaanfachuu sodaanna. Yaa Rabbi, yaa Rabbi, gurbaan kun Rabbi sin sodaatu, gurbaan kun ani Rabbi jaa higa, gurbaan kun zaalimaa mujrimaa, mee isa dhaqaan tun akkami firraa sodaanna, yaa booy nu jarjara. Laala ajaa'iba, maal jaan Rabbiin? Maal deebisaaf? Numa dhaggeeffadhati, numa dhagaye waan Rabbii سبحانه وتعالى je'uun. Qaalaa waan jaaniin: ربنا يا ربنا إننا nuti نخاف ni sodaanna، أن يفرط، أن يتعدى، nu jarjaruu sodaanna، أن يفرط، nu jarjaruu sodaanna، علينا، nurratti، أو يطغى، daangaa nu tarkaanfachuu sodaanna, jarjareen nu ajjeesuu mala, ammaa nu hidhuu mala, akka malee nu godha. Yaa Rabbi, dubbiin tun akkam? Amma gaa haasoo haa beekan. Maal jaan Rabbiin? قال waan jeen Rabbiin: لا تخافا، hin sodaatina. Firoona sodaattan, hin sodaatina أبدا، والله waan takka isin hin godhu, xurii qeensa jalaa gartee kana isin godhuu hin danda'u. شوف شوف dalagaa Rabbii، بالله عليك mee wooma ajaa'ibaa barattaa dhaggeeffadhu. Mee qajeelotati qajeeloo dhaggeeffadhu. Waan jaan, qaalaa waan jaan: لا تخافا، قال waan jeen Rabbii: لا تخافا، hin sodaatina, hin sodaatina. Maaliree? إنني معكما، anaa isinii waliin jira. شوف شوف معية الله، معية، إن الله مع الصابرين، إن الله مع الذين اتقوا، warra Rabbi sodaatu waliin, warra gaarii dalagu waliin, awliyaa isaa waliin jira Rabbiin. Sigalee waan jeen, qaalaa waan jeen: لا تخافا، قال waan jeen Rabbiin: لا تخافا، hin sodaatina، إنني معكما، نعم، إني معكما، ani isinii waliin hin jira, anaa isinii waliin hin jiraaf, anaa isinii waliin jiraaf, firoonni umaa isin godhu، أسمع وأرى. Niin dhageeya, niin arkallee. Ajaa'iba! Anaa isinii waliin hin jira, anaa isinii waliin jira. Niin dhageeyaa, niin arkaa tana qacooloo laalimee dubbii. Dubbuma tana qacooloo naa laale abbaa. Yaa nama gartee dhugumaan laayellatti amante. Yaa nama dhugaan gartee Rabbitti amante. Mee wooma Rabbiin Nabiyullaahi Muusaan jau, Haaruun hin jau, isma. Qaala waan jee laa takhaafaa. Laa takhaafaa minhu. Firoona irraa sodaatinaa. Innanii ma'akumaa, anaa isinii waliin jira. Asma'u kalaamakumaa. Kalaama keessan, haasawa keessan isiniin dhagaya. Wa kalaamahu, jecha firoonaati isiniin dhagaya. Wa araa, niin arka, makaanakumaa, bootaa teessanillee niin arka yaa Muusaa, yaa Haaruun. Wa makaanahu, bikka firoonaatillee niin arka. Laa yakhfaa alayya, wanni takka narratti hin dhokattu. Min amrikum shay'un, amrii teessanirraa wanni takka na jalaan dhokattu. Amrii firoonaa irraa illee wanni takka na jalaan dhokattu. Firoonni xurii qeensa jalaa akkana isin godhuu hin danda'u. Abba takka. Idan ma'iyyatullah kallaa inna ma'ii rabbii jee gaafa kan Nabii Muusaan gaafa gartee baharatti gallakkisee bahara uleen odoon dhayin halkan kaanii deeman, ganatti dhufna, qissaa ganatti dhufna. Warri Siiriidhaa bahanii Siiriidhaa wayita gartee Nabii Muusaan aayata isaatiin injifate. Aboo yoo nan miila isin ciccirin jeen. Amma Rabbii maal jeen? Halkan guurii deemu warra sitti amane. Dhaqqabe firoonni isaan duraa bahara, Muusaa fi gartee warra isatti amane isaan dura bahara, isaan duuba kunoo firoonni dhiyaate. Yaa Muusaa, gandaa nu baaftee nu ficcisiisuuf deemtaati. Nu duraan bahara, firoonni nu dhaqqabe, silaa'uu nu ficcisiifte. Kallaa inna ma'ii rabbii jeen, Rabbii kiyyaan naa waliin jira. Rabbiin naa waliin jira. Eenyuun Rabbii jecha gartee Rabbiin naa waliin jira jee. Eenyuun Rabbii jecha gartee duniyaa tanarra waa dalaga. Dhaggeeffadhu qacollotti. Qaraatii guddaa usii taati dhaggeeffadhu qacollotti. Qaala waan jee Rabbiin laa takhaafaa, hin sodaatinaa. Innanii ani ma'akumaa, isinii waliin hin jira. Asma'u maa laa yaquulu Fir'aun. Wa araa Fir'auna, Firoonaniin arkaa, waan inni jedhuniin arkaa, waan isin jettaniin arkaa, bootaa teessaniin arkaa. Fir'oonaa waa nu godhaa tana mataa keessaa diliit godhaa. Ajaa'ibaami shoof akka itti kannuuf laal. Guarantee ajaa'ibaati. Sigalee the best guarantee ajaa'ibaa kanneef Rabbii subhaanahu wa ta'ala in yaadinaa tana. Firoonni si hidhuu dhiisi, akkana sin tuqu, akkanatti isin hin tuqu, hin sodaatinaa. Guarantee addaati. Itti amantaa ati. Ni fudhattaare. Na'am, fudhate Nabiyyullah Muusaa fi Haaruun fudhatan. Guarantee ajaa'ibaati. Hoo firoonaa waa isin godha, umaa isin hin godhu. Deema. Amma gaa khalaas. Deemuu malee hin jirtu dubbiin amma. Amma deeman karaa bu'an dhaqan amma faatayaa dhufan gaa firoona bira. Aboo dubbiin bara dubbii ajaa'ibaati beek. Dubbiin dubbii ajaa'ibaati. Faatayaa dhufan. Eenyu feenyu? Faatayaahu. Faatayaahu. Aliifin tasniyaa. Huun gartee eenyu? Firoona. Faatayaahu, itti dhufan. Firoonatti. Amma faatayaahu itti dhaqaa. Itti dhaqaa. Faatayaahu, itti dhaqaati. Hee. Faquulaa ja'an. Akkas tafsiirri sirrii. Faatayaahu, itti dhaqaati. Huu firoona dhaqaati. Faquulaa ja'an. Faquulaa ja'an. Innaa nuti rasuulaa rabbika. Nuti ergamtoota Rabbii keetiiti ja'an dhaqaa. Firoonaa anaan Rabbi jiru. Si galee? Shuf akbar siyaasatu shar'i ilaalatu, siyaasaa shari'aa islaamaa laal. Firoona ani Rabbi je'ee kursii irra taa'u. Ka paarlaamaa keessa gartee uummata ifiin marsee anaan Rabbi jiru. Maal godhuu ta'a? Maaluma godhuu ta'a? Gudii akkamtu firoona dhufuu ta'a? Faquulaa ja'an. Lahu si galee? Faquulaa ja'a. Eenyuun? Faatayaahu, itti dhaqaati. Faquulaatti ja'an. Innaa nuti rasuula rabbika, ergamaa Rabbii keetiiti nuti. Ergamtoota Rabbii keeti, Rabbii keetiin nu erge. Hay. Firoona gandaan anaan Rabbi jiru. Rabbiin biraan jiru anumaa ka jiru. Ummata irratti itti ol seenaati. Paarlaamaa irratti itti ol seenaa. Nuti ergamtoota Rabbii keetiiti ja'aatti hima. Atba'naa banii Israa'iila. Banii Israa'il ka gabroomsa jirtu saba keenyallee gallakkisi. Taphee. Deemanii akka fedhan haa ta'anii gallakkisi. Gabrummaa isaanii ga'ee ja'atti himaa. Agartee? Agartee dubbii? Karaan sirrii kana abbaa. Karaan itti gartee hawaasa keetiif deemtu karaa Rabbiin siin jee irra deemii hawaasa keetii wayi goota. Karaa Rabbiin hin feene irra yoo deemte waan takka hin fiddu tana beek. Waan jeen Rabbii subhaanahu wa ta'ala waan jettaniin faatayaahu faquulaa innaa rasuula rabbika fa'arsil gallakkisi. Ma'anaa nu waliin banii Israa'iila saba keenya warra banii Israa'iillee gallakkisi mana hidhaati. Ka hiitees ka gabroomstees gallakkisi nu waliin. Walaa tu'azzibuhu min qixaaxin azzabdeesiif geeyaa dhiira qaqqalte dhalaa gabroonfatte daaraa nu goote warra banii Israa'eelii gallakkisi. Walaa tu'azzibuhum. Kalaas mootii ajaa'ibaa kana bira dhayiteet ka waraana qabu ka waan biraa qabu ka waan ajaa'ibaa qabu itti dhayitee kaani rabbi jiru ati rabbii miti takka nuti ergamaa gartee rabbii keetiiti lama saba keenya ka gabroomsa jirtu gallakkisi. Ajaa'ibaa dubbiin dhufte paarlaamaatti itti dhaqanii kas jedhaniin sigalee walaa tu'azzibuhum qad ji'inaaka sitti dhufne bi'aayatin dhagee kun olaal as ilaal eekka gartee booda ati nu shakkinees nuti gartee muujizaa qabna bi'aayatin falfalaa miti siirii miti dhagee bikka tana qajeellotti qad ji'inaaka bi'aayatin sitti dhufne gartee aayataan qad ji'inaaka bi'aayatin aayataan sitti dhufne yaa gartee Fir'aawna. Wayta kana qad ji'inaaka sitti dhufne bi'aayatin ay bimuujizatin muujizaan min rabbika Firoonaa rabbi jiru. Laali ati usiituma laal gartee akbaru siyaasatu shari'aa laalati. Siyaasaa shari'aa islaamaatii fi siyaasaa Firoonaa waliin laali usii caljii. Siyaasaa tamtu injifataa usii laalati. Sigalee waan jeen itti dhaqaati faquulaa lahu qawlan layyinan jecha laafaa jaan. Ani rabbi jaa rabbii keetii gartee biraa dhufne jaan. Ajaa'iba firoonni ganaa gartee shiritti Firoona ganaa shiritti usii laalati. Waan jeen fa'atayaahu itti dhaqaa faquulaa ja'an innaa nuti rasuula rabbika. Fa'arsil gallakkisi. Ma'anaa nu waliin banii Israa'iila ilmaan Yaaqub. Gallakkisi gartee ilmaan Yaaqub nu waliin. Ee banii Israa'eel Yahudaa gartee saba keenya gallakkisi. Walaa tu'azzibuu min qixaaxin. Haadaa huwa. Isma dhagayi warri qabsoo si barsiise isaan. Warri gabbayi falmadhu siin jee isaan. Eeysaa fidan kunoo asirraa fidan falmii. Akkana abbaa Nabiillaa Muusaa irraa baratan. Si galee isaan irraa baratan. Kai warri siin jee isaan. Sheekootii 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 eesh. Maal si goote sheekootiin? Maal wani isaan si godhan? Yoo waa si barsiisan malee yoo karaarra si kaayan malee maal si godhan? Maal si godhan? Maal si godhan? Maal si godhan himigaa? Himigaa kunoo. Sheekootiin karaa Nabiillaa Muusaa deemte maal fidde? Maal balleessite abbaa? Nabiillaa Muusaa kagartee rabbi dhaqee kagartee Firoona dhaqee faarsil ma'anaa banii Israa'iil. Deem karaa kana yoo deemte karaan taane hin deemin karaa gurbaa biraan deemin karaa kana deem karaa Nabiillaa Muusaan deeme kana. Sigalee karaa Nabiillaa Muusaan deeme kana deem yookaan Firraawusii taa'i. Ismaa dhagee qajeellotti. Idan duuba faarsil ma'anaa jeen banii Israa'iila saba kiyya gallakkisin waliin walaa tu'azzibuu min qitaadin. Akkana sabaaf gartee adoota. Dura immoo toohida. Sigalee toohidaa dura itti yaastee sabaaf hadoodda. Amma sigalee toohidaa fi saba bikka takka ta'uuf ati immoo shirkii fi gartee sabaa hadooduu bikka takka oofta. Achi bishaan si jala yaa'e abbaa. Dhugaa sitti himnaa. Sigalee dhugaa dubbanneetuma bikka nu dhiite bullaa mana keen bullu akkasi. Shirkii fi dubbii gartee sabaa walirratti ooftaati. Rakkoon ta'e guddoon tana. Sitti himanni lolta. Sitti himanni lolta kunoo baradhu gaasirraa. Isma akbaru siyaasatu shar'i. Siyaasaa shari'aa islaamaa baradhu. Yoo siyaasaan beeyne sheekotii siyaasaan beeytu. Sheekotii siyaasaa irraa dubbatinaa itti siyaasaan tana abbaata irraa dubbatan. Aadaa huwa. Siyaasaa firoonaatii fi tarabbii usii waliin laalati. Usii waliin laala. Walaa tu'azzibuu min qixaatin. Qad jiinaaka sitti dhufnee jirra nuti akka ergamaa rabbii taane akka ergamtoota rabbii keetii taane qad jiinaaka sitti dhufne bi'aayatin aayataan. Min rabbika rabbii kee bira si dhufne rabbii kee bira aayata finnee dhufne muujizaa. Wasalaamun nagayni haa ta'u. Wasalaamun nagayni haa ta'u. Alaa man ittaba al-hudaa. Allahu akbar. Allahu akbar. Usma. Aayanni tun aayata ajaa'ibaati. Waan jedhu Nabila Musaa waan jeen yaa Firoona dhagayi. Wasalaamun nagayni haa ta'u. Alaa man ittaba al-hudaa. Warra haqa jala deeme cufa nagayni irratti haa ta'u. Firoonni yoo haqa jala hin deemne nagayni irratti hin ta'u. Abbaa nagee eenyu qaba beektaa? Nagayni eenyuti? Assalaamu maqaa rabbiiti. Nagee akkasii kannu rabbi. Ka nagee si dhorku rabbi. Si galee? Ka nagee si kannu rabbi. Ka nagee si dhorku rabbi. Maal deebisuu deemta? Maal deebisuu deemta dhagee gajoollotti? Wasalaamun nagayni haa ta'u alaa man ittaba al-hudaa. Rasuulli salawaatu rabbi asalaamu alayhi hiriqlee katabe moo katabne? Katabe dhagee riwaayaa Bukaariidha. ولهذا لما كتب رسول الله صلى الله عليه وسلم إلى هرقل عظيم الروم كتابا ورقاوة اتخذبه كان أوله والدرج مال رسول الله الإسلامي بسم الله الرحمن الرحيم من محمد رسول الله إلى هرقل جرى هرقل عظيم الروم قد قرتي روم سلام نجيني على من اتبع الهدى. Hiriklee yoo nagee si galee hiriklee yoo gartee islaamummaa laayillaa qabate nagayni irratti salaamun nagayni alaa man ittaba al-hudaa jee nagayni hiriklee irratti haa jiraatu hin jennu nagayni firoona irratti haa jiraatu hin jennu dhagee gajoolotti salaamun nagayni alaa man ittaba al-hudaa alaa man ittaba al-hudaa qaceelluma jala warra deeme irratti haa ta'u qaceelluma warra fudhate irra nagayni haa ta'u. أما بعد جاء رسول الإسلام ورقا كتب سيرت إني أدعوك يا هرقل إني يعني أدعوك سيما بداية يا ميشا الإسلام إسلام ما يا هرقل فأسلم إسلام وتسلم نجاباتا إسلام ونجاباتا يا هرقل يؤتيك الله أجرا مرتين وقلما ربي قالت سيغنا قالت أتي قرتي نصارى كتاب قرتي نبي الله عيسى التوراة الإنجيل تمنت كلمة قرتي فرقان تمنت قالت لما ربي سيغنا يا يرقلي أسلم تسلم سلام على من اتبع الهدى أكس أكنا جين دوبا قرتي نبي الله موسى فرونا دكي وسلام نجيني أتو على من اتبع الهدى سلام عليك إن اتبعت الهدى كذا سيقلي وسلام عليك نجيني سنة تاتو فرونا yoo gartee qaceelluma fudhatte yoo qaceelluma fudhatte yoo qaceelluma fudhanne immoo sirratti hin ta'u sirratti hin ta'u. Amma gaa dubbiin jabdu firoonni maal ja'a firoonni maal ja'a amma gaa innaa rusulu rabbil aalamiin nuti ergamtoota rabbii aalamaati akkana akkanaa dhaggeeffachuu jira firoonni ila amma sagalee dila nabiyullah Muusaan wasalaamun alaa man ittaba al-hudaa ja'us dhaggeeffachuu jira. Amma gaa dubbiin amma firoonni amma dubbachuuf deema. موسى جيل لما قال وان جين فمن ربكما يا موسى يا موسى ربي كي غمت أكنا إذا أنا بدل وي أجايبة اسم فيروس أجرته فيروس كنا نفتنيش جندنا هركب بليسوف جندان أني ربي جين برلمان أني ربي جين كيسة تاو موسى ماتي و حواس أجرته أتي أدني قدام ده أوي قال وان جين فروني فمن ربكما يا موسى هاي خمي ربي كيس موسى عجائب عجائب آيات عجائبات دوبا سؤالك أنا قرتي جواب عجائبا أسرتي وانجي النبي الله موسى قال وانجي موسى ربنا ربي كينيا الذي أعطى كل شيء خلقه ثم هدى آية برارة الدباس ربي سبحانه وتعالى سورة الشعراء قرانيتور ميرا كيف سورة الشعراء سني سر قرا سورة الشعراء. Hiwaara gartee isaa fi Muusaa jidduu, Firoonaa fi Muusaa jidduu. Qaala waan jeen, faman rabbukumaa yaa Muusaa, yaa Muusaa kami rabbiin keessan kun kami? Ana malee rabbii biraa qabdaa? Rabbiin keessan kun kami ennaani? Aayata suuratu Shu'araa keessatti maal jeen? Qaala Fir'aawnu wamaa rabbul aalamiin, rabbiin aalamaa kaatiyattu kami Muusaa jeen. Qaala waan jeen Nabiyullah Muusaan, rabbu samaawaati wal ardi wamaa baynahumaa, rabbii samii torban uume, ka dachii torban uume, wamaa baynahumaa bayna samaai wal ardii uumee jeen. In kuntum muuqiniin, yoo ka dhugoomsitan taatan. Amma hiwaara gaartee paarlaamaa keessatti beekadhumma dhaabbatee haasa'u jira firoonni ni ta'a. Haaya, in kuntum muuqiniin. Qaala liman hawlahu, firoonni ma aaree jira warra gabaa gabana jiru waan jeen. Qaala liman hawlahu, qaala firoonni waan jeen liman hawlahu, alaa tastami'uun, alaa tastami'uuna, dhageessanii gurbaan kan waan inni jiru si galee rabbii ka samii fi dachii uume ka jidduu tanallee waan jiru uume ennaani. Qaala waan jeen firoonni imma gartee warra isa gamaa gamana jiruun, alaa tastami'uuna. Qaala liman hawla, warra gamaa gamana jiru waan jeen, alaa tastami'uuna, waan inni jiru dhageessanii? Eeni dhageenya yaa rabbii keenya. Qaala jeen gaamma firoonni. Qaala waan jeen Muusaan, rabbukum wa rabbu abaa'ikum alawwaliin, rabbiin rabbii isin uumee fi ka abbootii teessan ta isin duraallee uumee jeen. Amma eenyu jaan? Bila Muusaa jaan. Ganaa bari waare ni deema. Qaala waan jeen eenyu? Firoona gaamma amma rabbiin keessan ka isin uumee sigalee ka warra isin duraa uumee jee himeef Nabiyullah Muusaan. Amma firoonni waan jeen, qaala waan jee, inna rasuulakum, aboo ergamaan keessan kun jee. Lalama gamaa gamana laalee firoonni, aboo ergamaan keessan kun alladii ursila ilaykum lamajnuun, maraataadha agartanii. Hada akbaru siyaasatu Fir'oon dhagee qajeellotti miidiyaa irratti gartee kijiba jechuudha. Kijiba gartee miidiyaatti dhaggeeffadhatusi zamana gartee zamana ajaa'ibaati. Laaladhu, firoonni akkatti gartee hawaasa isaatti jallisu laaletusi. Firoonni siistama inni fayyadamee hawaasatti jallisu kulli warri gartee mootonni addunyaa bulchu kas. Kijiba isaaniitu gartee nukureen irra bada. Sigalee meeshaa lolaata isaan fayyadaman irraa kijiba isaan miidiyaa fi hawaasa dhamaasanii irra hedduu. Dhagee qajeellotti waan firoonni godhu laalati. Haadha addunyaan siyaasaa firoonaa barattee akkana zulmii dalaydi ilaaladu. Siyaasaa firoonaa. Firoonan taphatiin gati. Firoonaan taphattaati. Qaala waan jee warra gamaa gamanaatiin, inna rasuulakum alladii ursila ilaykum, ergamaan keessan ka isinitti ergame kun lamajnuun, maraataadha agartanii waa inni jaaso. Sigalee isinii fi warra isin duraallee rabbii uumee jira jaa, maraataa kana waan inni jiru dhageessanii. Amma gaa Nabiyullah Muusaan waan jeen ammaas tuma deebisee jechuun tooyidu rububiyyaa daliilfate. Sigalee tooyidu rububiyyaa daliilfachuu jira. Qaala waan jeen Muusaan, rabbul mashriqi wal maghribi wamaa baynahumaa jeen. Ammaas rabbii baha uume, ka dhiha uume, waan jidduu jirullee uume jeen. Ammaas hayya lele, in kuntum taaqiluuna, yoo aqlii qabaattan jeen. Ammaas sodaa takka malee qaala jeen gaamma firoonni maa haree jira. Sigalee firoonni madallane. Qaala waan jee Muusaadhaan, qaala waan jee firoonni, layin ittakhasta ilaahan, mucaa diddeemi si dadhabeemi ee. Qaala waan jee, layin ittakhasta ilaahan. Reefu maal jeen rabbiin? Aboo anaa isinii waliin jira, firoonni isin tuquu hin danda'u, nin arka waan inni jiru, waan isin deebistan nin arka, firoonaa kanan nu tuqaa hin yaadina abadan abadan, firoonaan nu tuqaa. Yaa akhi, bar mootota addunyaa kana eenyu ajaja? Allah, rabbi ajaja, abba rabbiitu ajaja. Dhuga si hidhan umaa si godhuu hin danda'an, si tuman si ajjeesuu hin danda'an yoo rabbi si ajjeese malee. Si galee si tumanii si ajjeesuu barbaadan, si geessanii si dhawan, amma si dhawanii du'e jaanii deeman, ati kaatee deemta. Si galu jiraame isma dhagayme dhagay namni dhugumaan gartee rabbii qabate walaakin dandeenyaalee tanan dandeenyu beek. Qaala waan jee firoonni dallanee, layini Musa, layini takasta, yoo godhatte ilaahan rabbii gayrii, ana malee rabbii biraa yoo godhatte, laa jaalannaka, siin godha min almasjuuniin. Suuraan tun suuratu Shu'araadha. Aboo yoon an keezii takkaan maletti ani qilintoo sin darbin, sigalee mana hidhaa sin darbin arguuf teesse, mana hidhaa Masrii kana gartee jahiim achii si naqa. Amma gaa qaala waan jee duuba Nabila Muusaan amma dubbata gaa amma mana hidhaatti dhuftee mire. Maal jaa Nabiyyullaahi Muusaan? Waan Nabiyyullaahi Muusaan jedhu dhaggeeffadhu. Qaala awalaw ji'tuka bishee'in mubiin. Yaa Firoona, yoo waan qabatamaa takkaan dhufellee anuma hiita. Shoof. Qaala waan jeen awalaw ji'tuka yoo si dhufe bishee'in mubiin waan ifa ba'aa takkaan yoo si dhufellee anuma hiita mana hidhaatti. Qaala faati biyaa fidimee maaliin dhufte? Si galee rabbi biraa ati rabbi biraa dhufuu kee mee waan dhufteen as kenni jeen. Achitti gaamma ulee baasuu deemamma. Si galee achitti haa hursootti gartee silxanaa fudhate mookam amma dubbachuu deema ka. Qaala waan jee faati bihi fidi gaamee as kenni. Faati bihi in kunta mina saadiqiin. Mee yoo dhugaa dubbatte as kenni Musa hafnu goote. Hafnu goote ati gartee silaa'uu na harka booroysite hawaasa na harka booroysite ummata 50-50 goote anaa rabbi jo. Paarlaamaas na harka balleeysite hawaasa na harka balleeysite mee fidi wama fidduu in kunta mina saadiqiin faati bihi. Amma gaa fa'alqa asaahu ulee darbe gaamama Nabiyyullaa Muusaan. Fayizaa hiya thawbaanu mubiin. Kunoo jawwee ajaa'ibaa tan. Ahaa tanaan dhufte bakka achuma dhaabi jeen. Achitti as deebi ayata gartee suuraa teenya irratti as deebi. Qaala faman rabbukumaa itti deebinaa ilaaladhu bika jawwee san itti deebinaa eegi. Qaala faman rabbukumaa yaa Muusaa rabbiin keessan kami Muusaa. Qaala rabbunaa ayata 50 qabadhumma ayata 50 laali warri kitaaba banattan. Qaala waan jeen rabbunaa rabbiin keenya alladhii isa aaxaa kannu kulla shee'in khalqahu uumaa isaatiif waan cufa kannu. Summa hadaa itti qajeelchu. Beeyladaa uumee dhaltuu uumee hormaa uumee ni beekan. Ilmoon bikka luydu ni beeyti aayyoo sii bira deeytee. Beeyladaan wayta gartee waddi itti hidaaman akkaataa itti hidaaman achirraa gartee ni beeyti. Ilmi namaa akkas namayyuu gartee alladhii aaxaa kanne rabbii kulla shee'in waan cufa khalqahu uumaa isaa thumma hadaa qajeelche itti qajeelche. Asalitti jechuudha. Qaala waan jee famaa baalul quruunu luulaa. Amma gaa rabbukum wa rabbu laaladhu reefu maal jee Nabiyyullaa Muusaan rabbiin keessan ka gartee isiniis uumee abbootii isin duraallee uumee jeen. Amma gaa firoonni waan jiru qaala famaa baalul quruunu luulaa. Warra amma dura du'ee qabrii warra amma qabrii keessa jiru ibidda keessa jiran moo jannata keessa jiran jee gaafate. Gaafii laaladhu gaafii siyaasaa khataraa beekadhu. Sigalee gaafii siyaasaa khatara. Nabiyyullaa Muusaan akka waan kana hin beekne ni beeka firoonni. Nabi firoonni agartee akka inni mataa isaatiin rabbi kan ta'e ni beeka. Bishaan Niil kana qabatee gartee kunoo mee Muusaan maal qaba an laalaa kun bishaan kunis kiyya jee gartee irra deeme. Amma maal jeen famaa baalul quruunul uulaa eenyu ka jedhu firoonaa jee. Famaa baalul quruunul uulaa warri amma dura dhumee hoo eessa jiran Muusaa jeen. Eessa jiran? Jannata keessa jiran moo ibidda keessa jiran? Maal jeen Nabiyyullaa Muusaan maal deebiseef? Qaala waan jeen ilmuhaa beekumsi inda rabbii rabbii kiyya bira jira. Fi kitaabin ay fi lawhil mahfuuz taphe akkana kun olaan. Laalaan waan hin beekne namni yoo si gaafate aboo tana rabbii beeka ani hin beeku. Ulamaa'ii kana gaafadha warra kana gaafadha. Si galee? Akkana deebise. Waan jeen laaladhu. Qaala famaa baalul quruun ululaa. Manguddoo amma dura dhumte eessa jirti? Qaala waan jeen ilmuhaa beekumsi inda rabbii rabbii kiyya bira jira. Fi kitaabin ay fi lawhil mahfuuz keessa. Si galee? Laa yadillu rabbii walaa yansaa. Laa yadillu rabbii laa yakhta'u rabbii rabbiin kiyya hin dogongoru. Walaa yansaa in irraanfatullee. Nafa nafii ajaa'ibaati dhaggeeffadhu rabbiin nisyaanni abadan makhluuqaa irraanfata. Makhluuqaa waa irraanfata. Khaaliqni waan irraanfatu. Si galee? Tanaaf gartee waan jee duuba wayta kana duuba laa yadillu rabbii walaa yansaa. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa wanni takka jalaan dhokattu. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa laa yakhta hin dogongoru laa yadillu rabbii laa yakhta jechuun hin dogongoru rabbiin walaa yansaa in irraanfatu. Sifaa rabbiin maltuu mitun. Amma gaa duuba wayta kana Nabiyyullaa Muusaa waan jeen alladhii ja'ala lakumul arda mahdan amma qananii gartee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa firoonaaf godhe warra Masriitii fi ilma namaatiif godhe irra qara'uu deema Nabiyyullaa Muusaan. Rabbiin kiyya Alladii isa ja'ala godhe lakum isiniif yaa Fir'oon. Al-arda lafa tana mahdan isinii afe. Isinii afee makiinaarra fiidanii manarra ijaarrattanii qallaarra ijaarrattanii yaa Fir'oona. Wasalaka lakum fiihaa subulan karaallee keessatti isinii godhe. Karaa ajaa'ibaa. Wa anzala mina samaa'i ma'an waa sadii dubbatee ilaaladhu. Takka dachii isiniif bal'ise akka gartee irra qubattanii manarra ijaarrattan. Lamada karaa keessatti isinii godhe. Sadaffaa wa anzala mina samaa'i ma'an bishaan samii buusee fa akhrajnaa bihi azwaajan min nabaatin shattaa. Azwaajan sinfan. Azwaajni sinfii. Timirri dhaltuu fi kormaa qaba. Sigalee mukarraa akkasitti bineensarraa akkasitti sigalee biqila gartee adda addaa Rabbiin subhaana wa ta'ala isinii biqilchee kuduraa ajaa'iba nyaachuutti hin jettanii bishaan niil kanarraa jechuudha. Waanzala ni buuse mina samaa'i samiirraa maa'an bishaan buuse. Fa'akhrajnaa ni baafne bii amma jidduutti beeyta toohiidatti naqu jira amma Nabiyyullaa Muusaan Fir'oonatti yoo ka fudhatu taate. Sigalee waan Rabbiin godhu toohidu rububiyyaa. Fa'akhrajnaa bii fa'akhrajnaa ni baafne bii bisababi haazal maa sababaa bishaan kanaatiin azwaajan ay sinfan sinfii adda addaa jechuudha. Mukkeen adda addaa min nabaatin shattaa biqila adda addaa jechuudha. Biqila adda addaa. Kuluu nyaadhaa isiniin jee Rabbiin war'aw tiifadhaa an'aamakum beeyladaa teessan. Inna fi zaalika yaa Fir'oona inna fi zaalika akkana godhuun kun la'aayaatin li'ulin nuhaa nama aqlii qabuuf aayata. Fir'oona ammarra daawaatti godhu jira mana Nabiyyullaa Muusaan. Sigalee gana harkaa walii gadi lakkifne beekadhu gana dubbiini. Gana Fir'oonni jawaaba isaa dhaggeeffatta. Kana duuba kuluu nyaadhaa war'aw tiifadhaa isiniin jee kun olaa minnabaati shattaa muka adda addaa marga sigalee citaa maal nyaachifadhaa gartee kuluu isinillee nyaadhaa war'aw tiifadhaa an'aamakum beeyladaa teessanillee tiifadhaa. Inna fi zaalika ay zaalika almazkuuraat zaalikaa tana isa deebifta. Dachii isinii hafee karaa keessatti isinii godhee bishaan samii buusee biqila isinii baasee isin nyaattanii beeyladaan teessan dheeddee dheeduun kun inna fi dhaalika la aayaatin la wallaahi la aayaatin tadullu alaa waadaaniyyati laa tokkichummaa rabbii nama qajeelchitu yaa Fir'oona li'ulin nuhaa nama aqlii qabuuf. Minahaa dachuma tanarraayi khalaqnaakum isin uumne wa fiihaa dachuma tanatti nuciidukum isin deebifna wa minahaa dachuma tanarraa nukhrijukum taaratan ukhraa. Allahu akbar. Hada akbaru dilaalati alkhaaliq. Waan Rabbiin gartee jiraachuun nama qajeelchurraa dhaggeeffadhu yaa akhi. Ati kana waan dhageenye. Hagartee ta Rabbii tana waa takka hin jenne dhagaye qajeellotti. Minahaa min al-ardi. Khalaqnaakum abbaa keessan biyyee irraa uumne. Aadam biyyee irraa uumamne. Abbaan keenya biyyee irraa uumamne. Aadam maal irraa uumame? Aadam maal irraa uumame? Abbaan keenya biyyee irraa uumame. Fudhadhu tana duuba. Sigalee minahaa khalaqnaakum isiirraa isin uumne biyyee irraa abbaa keessan. Wafiihaa nuciidukum wayta duutan achi qabriin teessa eenyu? Eessa qabriin teenya? Eessa abbaa? Biyyee. Biyyee gartee jala sii wanni godhanii dhagaa wanni muka gartee sii jala kaayanii akkasitti gartee irra ciifta. Eessa irra ciifta? Biyyee irra ciifta billaa aleeka. Eessaa dhufte? Biyyee dhufte. Maal waan maal irraa bahu nyaatta? Waan biyyee irraa bahu nyaatta. Wamaa ja'alnaa li jasadin gartee qaama gartee alkhuld zalaalam taa'u kan nyaanne kan dhuyne hin goone nuti. Akkas jedhe Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Si galtiimi? Idan minahaa biyyee irraa khalaqnaakum isin uumne abbaa keessan biyyee irraa uumne wafiihaa nuciidukum wafiihaa biyyatti nuciidukum biyyatti isin deebifna boo achitti awwaalamtanii qabritti awwaalamtan eessa fooqitti jedhan awwaalaa dhageesseet dhageesse fooqitti jedhan awwaalaa hin dhageenye fooqumatiyya gubbaadha nakaayaa hin dhageenye waminahaa ammas gaafa qiyaamaa sigalee waminahaa dachumarraayi hee nukhrijukum isin kaafna taaratan ukhraa ويوم يخرجون من الأجداث جيم ربي سبحانه وتعالى ويوم يخرجون من الأجداث من القبور يا ويلتنا من بعثنا من مركتنا هذا ويا أبو مالتو يريبا خنيرا نخاس قبري ربي دوا طب نمو غرتي غدكت فيشكان تكافو ومنان نمو قبري خيسا بكتكا خي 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 انجوني جامانجو طب نمو بكتكا كسكاف نبو وفيها ومنها نخرجكم تارة أخرى. Sadaffaa irratti chii isin kaafna. Walaqad la wallaahi areeynaahu ni garsiifne aayaatinaa kullihaa. Firoon abarga amma dhufte dubbiin jidduutti amma tooyida kana dubbate gorsa kanneef jidduutti amma rabbiin waan jedhu dhaggeeffadhu. Walaqad la wallaahi yaa ergamaa kiyya areeynaahu ni garsiifne Firoona sigalee areeynaahu yaanii Fir'auna aayaati areeynaahu ni garsiifne aayaatinaa aayata keenya muujizaa gurguddoo kullihaa cufa garsiifne. Fakazzaba wa abaa. Khalaas shuf shuf laan achi deemee jala deemee ambiyaatti ergee Fir'oonaati rabbii miti. Fir'oona rabbiin ka samii uume, ka dachii uume, ka si uume, ka abbootii tee uume, ka waaqa rooba samii buuse, ka biqila biqilchu rabbi taa'i taa'i Fir'oona. Didee wayita kana gartee hujjaa eegara dhaaban booda fixaa jechuudha. Hada akbaru siyaasatul khaaliq. Siyaasaan shari'aan islaamaa akkana. Siyaasaan shari'aa islaamaa hujjaa gartee nama gartee itti himtee barsiiftee siyaasaa Firoonaa gartee siyaasaan Firoonaa akkatti isaa alaaqtu usii ilaalati. Usii ilaali maayyii Firoonaa. Booddee Firoonaa akka isiin taatu usii ilaali. Waan jee rabbiin isin cufti barnoota irraa fudhadhaa hee warra nuti rabbi jedhu warra addunyaa nu bulcha jedhu warra gartee mana ashaddu minnaa quwwaa warra akka gartee westernii kana nagartooti. Nu addunyaa bulcha maallaqni nu harka jira ibidda gartee gurgudda qabnaa maarree maarree qabnaa. Sigalee walaqad areeynaahu ni garsiifne aayaatinaa muujizaa teenya kullihaa cufa fakadhaba ni kijibsiise Fir'oonni wa abaa ni dide. Kanaaf Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jeen ayata biraatti maal jee ayata biraatti Rabbal izzati wal jalaal wastayqanathaa anfusuhum zulman wa uluwwaa jee wastayqanathaa anfusuhum lubbuu isaanii ni beekti haqa beeka Fir'oonni walaakin wajahaduu bihaa wastayqanathaa anfusuhum jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala zulman wa uluwwaa wajahaduu bihaa e ankaruu bihaa ayata didan ayata akka jiru didan maal jaanii haadaa siirun mubiin jaan falammaa jaa'athum aayatunaa mubsiratan wayta aayanni keenya ta ifa baatetti dhufte hee qaaluu waan jaan haadhaa sihrun mubiin tuni falfalaa jaaniin maal jaan Firoonni jawwee gisee arke maal jee ahaa siiriidhaan dhufte nutilleen takkanaa ni qabnaa nu eeggadhu jeen haadhaa sihrun mubiin jaan wajahaduu bihaa ay ankaruu bihaa hadhihi al-aaya wastayqanataha anfusuhum lubbuu isaanii beeyte haqa sirritti haqa ta'uu beekan zulman wa uluwwaa zulmii fi uluwwu takabbur if guddisuudhaan didan malee. Haya maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal jee duuba gartee walaqad eegasi Rabbal izzati wal jalaal قال أجئتنا لتخرجنا من أرضنا بسيرك يا موسى. من أرضنا نفت قابو دچي ألا سياسة دچي في دمّا سياسة دچي لا القامة لا الفرونة دبيسا عجائب السياسة سياسة فرونة تري في سياسة الدنيا ترى تام كيسة يروتون برتا كمابر بركوان كوبي غورتنيت سياسة فرونة سيقولي أكوان فرونة را كوبي غورتيت يا الدنيا شاكا سيقولي الله توان نجو amma gartee gara cufa gamanaan itti dhufan gamanaan itti dhufan dadhabate Muusaa injifachuu dadhabe amma maaliin dhufaree dachii teessan maarree godhe dachii gartee biyya haadhateetiitiif ka'i maarree ka'i dhufte dubbiin eegilaal firoona quudhiifme taphatiniin siyaasaa firoonaa khatara jaarsini firoona jechuun laaladhu namni dachii maqaatti dhooyinaan ni machaa laaladhu gaa qaala waan jee firoonni ajii tanaa nutti dhuftee yaa Muusaa nutti dhuftee litukhrijanaa nu baasuuf min ardinaa dachii teenya maaliif dachiin ta warra gartee Masriiti ta warra gartee maajoritii teenyutu ta Kibxiiti Kibxii fi warri biraallee ni jiran beek Kibxii gosa xiqqoo sigalee lafti amma Masrii ta isaaniiti warri kaan Beetel Maqdis irraa dhufan eenyu faan Muusaan faan Bani Israa'el achii Gaazaa fi Maalii fi kanarraa mana dhufan sigalee dachiin nu teenyu ta isaaniiti Masri teenyu ta isaaniiti maal godhu babaree akbaru siyaasa dhaggeeffadhu ijoollatti qaala waan jee ajii tanaa nutti dhufte Muusaa litukhrijanaa nu baasuuf min ardinaa lafa teenyarraa bisiirika falfalateetiin. Yaa Muusa jawwee gizee harka jedhuuba faati bihaa jeeni bara. Yoo gartee aayata yoon an siniin hin jenneeni yoon gartee bishee mubiin waan ifa baa takkaanillee yoon dhufe anuma hiitaa innaan faati bihaa jeeni bar fidi jeen fuudhee jawwee garsiise. Ahaa, tanaan dhufte jeen. Qaala waan jeen ajii tanaa nutti dhufteet litukhrijanaa nu baasuuf min ardinaa dachii teenyarraa. Hee, amma gaa baqa khalaas, amma dubbiin dachiidhaan dhufte. Sigalee dubbiin gisee dachiin dhuftee taphni hin jiru. Amma gaa nama harkata, amma firoonni amma nama harkata. Hay oo, kunoo gaa algaa an duraan isin hin jeemi kiyyaan amma gaa sokkaa isin sabaa godha paarlaamaa kiyyaan dachii teenyarraa nu ari'uu deemu. Sigalee aangoos fudhachuuf deemu. Amma aangoo dhufte duba siin rabbii gartee didee miree amma aangoodhaan dhufte, aangoo fi dachiin dhufte. Amma gara aangootii fi gara dachii garagalchuu deemu. Qaala waan jee ajii tanaa nutti dhufteet. Musa ajaa'iba qabdaa litukhrijanaa nu baasuuf min ardinaa dachii teenya bisiirika yaa Musaa falfalateetiin falanaatiyannaka bisiirin mislihi falfala akka teetii tana nutillee ni finna arguuf teessa. Falfala akka teetii tana nutillee gartee ni finna, nu eeggadhuudha dubbiin. Aaree jira amma firoonni aaree ajaa'iba qabdaati gartee dachii teenyarraa gartee kana nu godhu. Amma duuba dubbiin jabdu, dubbiin hedduu hamtu. Waan jeen duuba aayata biraatti. Aayata biraatti waan jee qaala almala'u min qawmi fir'aun inna haadha lasaahirun aliim. Amma gaa mala jaanii gartee warra garaa gurgudda, sigalee warra garaa gurgudda gartee gurguddaa jechuun ministeerota gurguddaa wali qabate. Eenyu? Firoonni. Qaala almala'u hawlahu, qaala almala'u jaarolee waan jaanii warri gurguddaan jechuun min qawmi fir'auna ummata fir'aunaa irraa inna haadha lasaahirun aliim. Amma siyaasaa eegalan kuni falfala gartee saahirii ajaa'ibaati. Eenyu baanan? Musaa baanan. Yuriidu ni fedhan. Amma laa duruu inni paarlaamaa dabarsee paarlaamaa afarsa, wuli miidiyaatti afarsan. Amma laaladho, amma gartee reefu eenyu dubbatee dachii teenyarraa nu baasuu deemtaa? Firoonaa dubbate. Firoonni eenyu dabarse? Dafee paarlaamaa wali qabee paarlaamaa dabarsa. Paarlaamaanoo warra jalaa dabarsa, warri jalaatis miidiyaa dabarsaa. Miidiyaan amma Muusaan dachii fudhachuu deemaan hafarfaa afarsaa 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 balaw balaw hidhamma. Dubbiin dhagaye maqa coolatti waan jaan duuba almala'u min qawmi fir'auna warra fir'aunaa irraa waan jaan inna haazaa eenyu? Musa. Inna haazaa kuni lasaahirun aliim akkaan falfala beeka taakka yuriidu ni fedha an yukhrijakum min ardikum dachii teessanii irraa isin baasuu fedha. Khalaas, amma tana afarsaadha. Amma Twitter irratti maal irratti oofi gaabaa sigalee wanni akka miidiyaa khataraa jiru beekan. Yeroo sanitti miidiyaan gartee firoonaatis hawaasa sigalee jaarolee gamaa gamanaa dhab dhab hafarsaa jaan. Amma hafarsaa, Muusaan dachii fudhachuu deemaa hafarsaa. Sigalee chaansii biraan qabu firoonni. Muusaan dachiif deemaa hafarsaa dafaa, mootummaaf deemallee miti, dachiif deemaa baqa. Sigalee amma injifatame kaa amma harkee jawwee ulee aanurraa qabi jeen qab gisee godhu ulee deebite. Ahaa, tanaan dhufteet dachii teenya fudhachuuf tanaan dhufte. Aawoo Muusaa ni agarta laal ilaa amma firoonni hin tuyne ilaaladu. Firoonni Muusaa hidhaa qabaa, hidhaa qabaa, tumaa qabaa, maaree takka ajaja rabbii malee ilaaladhu. Keessan keenya rabbiin Muusaa hidhii keessan keenya, Muusaa dhawii keessan keenya. Ilaalaa dalagaa rabbii aboo naatu harkaaniin harkaa deem. Muusaa sodaatini mee waan takka si haa godhu. Akkana kunoo akkana haaliqni kee abbaa rabbiin kee akkana waan gootu sirri dalagi. Waan galeeydu gartee rabbii jecha yoo daleeyde waa takka ati gartee suwaaba harkatta. Yoo rabbii wajjin dalagin akhlaasa yoo hin qabaanne hisaaba kee harkatta, hisaaba kee harkatta. Si galu jiraami? Akkasi qabadhu dhagaye. Waan jaaniin amma yuriidu ni barbaada an yukhrijakum min ardikum. Khalaas, amma miidiyaan kana afarsu jira. Yuriidu ni barbaada eenyu? Muusaan an yukhrijakum isin baasuu min ardikum dachii teessan irraa. Famaazaa ta'amuruun maal naa ajajjan? Paarlaamaan jaanii bar rabbii gartee maal naa ajajjan jehuun ummata isaatiin inni immoo rabbiif hin jaa maal naa ajajjanii jaan. Qaala almala'u hawlahu paarlaamaan gamaa gamana isaa jiru waan jaaniin inna haadhaa. Lasaahirun aliim, kuni siirii beeka. Yuriidu an yukhrijakum min ardikum famaadaa ta'muruun. Qaalu, waan jaaniin, arji huwa wa akhaahu, isaaf obboleessaas itti dhiisi, yeroof itti dhiisiidha dubbiin, yeroof itti dhiisi. Amma duuba gartee maal jeen firoonni? Falanaatiyannaka yaa Muusaa. Ayata gartee wanni keenya deebi, ayata 58. Falanaatiyannaka, sitti dhufna, yaa Muusaa, bisihrin, falfala, mislihi, takkateeti. Faja'al, nuu godhi, baynanaa wa baynaka maw'idan, baallama nuu godhi. Khalaas, dirree guddoo guddoo irratti baallama nuu godhi. Laa nukhlifuhu, kagartee ani isin hafne, atillee hin hafne, nutillee ni nafnu, isin atillee ni naftu jedhaniin. Eenyu jaan? Firoonaa jamma. Laa nukhlifuhu, ka tokko nafne jeen, nahnu nuufi, walaa anta, atilleen, makaanan bootaa siwaa adl, meedaa gartee ajaa'ibaa guddaa jechuudha. Achitti haa wal agarru. Nutillee siidii teenya fidannaa, atillee ta'e fidadhu. Achitti haa wal agarru. Si galee? Falanaatiyanna, kasitti finna nutilleen, bisiirin, siirii, mislihii, takka teetii. Si galee? Takka isaa. Faja'al, godhi, beynanaa wa beynaka, nuuf isi gidduu, maw'idan, baallama godhi. Laa nukhlifuhu, kagartee keessaan baane baalama. Nahnu, nuufi, walaa anta, atilleen, makaanan bootaa gartee siwaa wal qixaa jechuudha. Maal jee Muusaan? Qaala, waan jee Nabila Muusaan, maw'idukum, baallamni keessan, yawma ziinati, guyyaa iidaa haa ta'u. Yawma ziinaa tana beektaa? Guyyaa iidaati. Wa an yuhshara naasu duhan, guyyaa iidaa gartee duhan, ganama gartee haa ba'u namu. Duhan, yeroon duhaa yeroo ta'u beektaa? Toora za'a 3 4 akkana. Ganamaan namu haa ba'u. Ala yaa bogaa hiriiruma jiinati. Qoomiin wayaafte cabanii dhufan. Achitti hoo maal waliin jaan dhiiroo? Akkam wal godhan? Warri siirii kun akkam ta'a? Siiriin gartee ta Muusaatu anjifatamoo, ta Muusaa siirii moo akka isaan jaanitti moo aayata? Ta isaanii hoo siirii moo aayata? Eessatti adda baate? Achitti adda baate. Ta Nabiyyullaa Muusaa aayata taate, ta isaanii siirii taati. Laata ta Nabiyyullaa Muusaa akkam godhuu teessi? Ta isaanii akkam wal godhuu ta'an? Insha Allah boru walit deebinaa. Wajazakumullah khair jazaa wa barakallahu fikum. Rabbi gartee nagaya walin nu adeebisu. Siyaasaan Fir'oona tana, siyaasaan dachiitii fi siyaasaan sabaa ta Firoonni oofu tana. Ta Muusaan oofilleen agarte, ta keessaa sii taatu filadhu. Siyaasaa gartee makluuqaa dhiisii, ta Khaaliqaa filadhu. Nagayatti, assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.